fiildii hin barbaanne baradheen qabxii xiqqoo qofa qabadheen mooraa yuunivarsiitii keessaa ba'e. Maatiin kiyya maatii baadiyyaa ta'anis lafa bal'aa horii baay'ee konkolaataa illee ni qabu. Waan tokko homaa rakkoon otoo natti hin dhaga'amiin guddadhe. Yuunivarsiitii seenillee mooraa yuunivarsiitii doormiin galuun alatti meeshaa hunda guuttadheen mana kireeffadheen otoon beela'ee otoon dheebotiin natti tolee jireenya dabarsuu qabu dabarseen jiraachaatiin ture. Maatiin kiyyas sooressa abbootii qabeenyaa waan ta'aniif ijoollummaa kootii kaasee na fuudhuuf jaartii isaa na godhachuuf dargaggeessi hedduun hiyyeessis sooressis furdaanis qal'aanis dheeraanis gabaabaanis anaanis maatii koos kan hin gaafanne tokko laman ture. Har'a reyoonni koo cubbuu isaaniitu kanaan si gahee otuu yeroo sanitti namuma tokkoof illee tole jetteetta ta'ee jireenyi kees akkanan ta'uu hin rakkattuu anaan jedhu ture. Haa ta'uutii garuu jaalalladhaatii yeruma sanarraatii kaasee dargaggeessi nani baay'een jaalladhu haadha abbaa koo fi maatii koo maddeetti ulfina kan hin kennuufi ture. Dargaggeessi kun kan dhalate mana keenya mana haadha kootti, kan guddate garuu firoottansaa biratti, kan nuti balballis dabtaraa kobbee fudhachuuf ijoollummaa isaatii kaasee abbaa kiyyatu akkuma mana keenyatti dhalateen waadaa galee fi guddisaafii ture. Haati isaa kan isa deesse otoo hin heerumiin jaarsa hin godhatiin mana keenya hojjettuu taatee qacaramtee jiraachaa otoo jirtuu sababa ulfoofteef of hin ajjeesa jettee murtoo murteeffatteen haati kiyya dhageessee abbaan jireenya mataa koo jalqabeeraa anaaf ittee umurii kee hin gubiin jedhee si'a hedduu namatti naaf ergeera. Haa ta'uutii garuu jaalalli ijoollummaa waggaa 13 kana laaleen na keessaa bahuu dide. Tarii boqonnaa nan argadha laataa jedheen gara biyya Arabaatti imalan taasise. Waggaa 2 hojjetteen maallaqni hojjettes eessa akka inni dhaqe otoo hin beekiin gara biyyaatti hin deebi'e. Haa ta'uutii garuu si'a kanallee daa'ima lammaffaa kan ishee waliin daa'ima 4 godhatanii na eegan malee bultiin jireenya isaanii haga har'aatti homaa tokkollee hin taane. Anis sanaan booddee daa'imallee godhachuu nan qaba jedheen heerumuu murteesseen kan waggaa amma kana guutuu dhiira isa malee hin beekne dhiirota garaa garaa waliin hariiroo uummachuu nan eegale. Haa ta'uutii garuu hedduun baatii tokko baatii lama erga na waliin haasa'ee booda guyyaa tokko guyyaa lamaaf natti fayyadamee lafa garaasaa yeroo ga'u bilbila isaa bilook narraa godhaa. Jaarsas ijoollees yaaleen nan dadhabee dhumarratti umriin koo waggaa 30 yeroo guutu jaarsi anaaf yoo dhibe daa'imallee godhachuun qaba jedheen of eeggannoo dhiisee dhiirota qaamaan natti tola waliin ciisuu wal qunnamuun eegale. Haa ta'uutii garuu har'a kunoo waggaa 2 dhaatee daa'imas jaarsas argachuu hin dandeenye. Jireenya dhiira garaa garaa jijjiiranii waliin jiraachuu waliin ciisuu waan hin bareef amma immoo hinumaayyuu fedhiin heerumuu kiyyallee abdii dhabiinsaan kan ka'e na keessatti du'ee jira. Warri kaleessa na kadhachaa na gaafachaa turan har'a abbaa ijoollee 3 abbaa ijoollee 4ti. Ani garuu jaarsas daa'imas hin arganne. Kana hundammoo kan natti fide haga dhumaatti jaalala koof amanamuudha. Jaalalleen koo har'a bor ishee dhiisee ana bira dhufa jedheen amantii gaarii hin taane of keessatti qabaachuu godha.